Bismillahi irrahmaan irrahiim. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daawwattoota keenya, yaada dhiyoo tana social media irratti deemaa ture, waa'ee haala yeroo ha yeroo tana jiru irratti, namoonni gariin akka malee gammadee, namoonni gariin gammachuu san irratti yaada kennatee, namoonni gariin yaada kenname san irratti yaada addaa kennatee, faallaa kun gamana deemaa, kun gamas deemaa, kun achi deemaa, yaadni namaa garagara gore. Yaada garagara gore san walit dhiheessuu irratti maal fakkaata yaadni waan juusan irraayin yaada gabaabaa isinii dubbachuu fedhe. Wanni ahkaama shari'aatii wajjin wal qabata ilmitti haajamti, aqlitti haajamti. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti waa dubbateeti, "Inna fi dhaalika la aayaatin liqawmin yaaqiluun." Wantoota dubbatame kana keessatti gorsaa jira warra aqlii qabuufi jee dubbata Rabbiin. Asirratti yaada ulamaan dubbatan tokkoon kaasuu fedhe. Namni bakka afuritti addaan qoodama. Tokko nama ilmii qabu ka ammoo aqlii hin qabne. Ilmii haffazee jira, akkuma meeshaa ammayyaa irratti waraabamtetti ilmiin sammuu isaa irratti waraabamtee jirti, حافظ المعلومات jaaniin, ammoo aqlii ittiin qabu. Inni lamadaa nama aqlii qabu, nama qaroo faxinummaa qabu kammoo ilmii ittiin qabne. Inni sadaffaadhaa nama ilmiis hin qabne, aqliis hin qabne. Sun kakka beeyladaa jechuu, kakka waan aqlii hin qabne jechuu. Inni afraffaa nama ilmii qabu ka aqliidhaas itti qabu, caalima hayyuu, caalima caaqila, caalima qaroo jechuu. Kanarratti Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa akkini jiru kitaaba isaa keessatti, "ليس من العقل أن يعلم الخير من الشر فقط، بل يجب أن يعلم خير الخيرين وشر الشرين." Caalima ta'uuf namni khayrii fi sharrii addaan beekuun qoftiin gayaa miti ija. Khayrii lamaanirraa ka irra khayrii beeku, sharrii lamaanirraa ka irra sharrii beeku, kanaatu namarra dirqama malee ilmii beekuu qofaa miti ija Sheekul Islaam kitaaba isaa keessatti. Maaliif jennaan, shari'aan Islaamaa wanni isin irra ijaaramte waan ummataa bu'aa qabu fiduu, bu'aa san guutuu, rakkoo hambisuu yookaan xiqqeessuu, irrisuu, kanarratti shari'aan Islaamaa ijaaramte je. Namni hojii isaa keessatti, waa hojjechuu keessatti, waa dhiisuu keessatti, bu'aa shari'aa san yookaan rakkoo shari'aadhaa san madaaluu hin danda'in, caalima jechuun hin danda'amu, caalima hin ja'amuu je. Akkasuma ammas aaqila jechuun nama bu'aa irra bu'aa qabu madaaluu danda'e, sharrii irra sharrii madaaluu danda'e, yeroo bu'aan lama walit dhufe karra bu'aa goruu danda'e, yeroo sharriin lama walit dhufe sharriirraa ka irra sharriirraa goree sharritti illee hanga goru takkatti jechuu. Akkana jeeti Sheekul Islaam Ibnu Teymiyaan kitaaba isaa keessatti dubbate. Fakkii kanaa hoggaa fakkii godhu, akka nama waajibaa fi sunnaan hoggaa walit dhufe waajiba sunnaa dura dursuu, akka nama bu'aa mataa isaarra gabaabbatuu fi bu'aa namatti dabruu danda'e hoggaa walit dhufe bu'aa nama biraatti dabru san caalchisuu danda'uutii je. Akkasuma Sheekni Ibnu Sa'adiin, Sheekh Ibnu Sa'adiin, Rabbi rahmata isaa godhu, kitaaba isaa Qawaa'idul Fiqiyyaa keessatti maal jee? "الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح." Diin Islaamaa faayidaa irratti, bu'aa irratti ijaarame, bu'aa fiduu fi hammeenya deebisuu irratti. Yoo bu'aan lama walit dhufeehu karra bu'aa qabu dursan, yoo badiin lama walit dhufellee karra badii xiqqaatu dursanii sanit dabranii waan juu dubbate. Akka afaan gariitti hoggaa makmaakan ka "በጣም መጥፎ መጥፎ ይሻላል" jaansanitti, ka akkaan hamaarra hallayyaa hamtuurra hallayyaa irra wayyaatu irra wayya akka nama je'uutti jechuu. Sheekul Islaam Ibnu Teymiyaan ammas kitaaba isaa keessatti kije, "اللبيب إذا بدا من جسمه مرضان مختلفان." Aaqilli namaa, qaroon namaa, yoggaa dhukkubni lama isa qabe, dhukkuba sanirraa ka irra hamaa dura wallaanaa. Ka irra hamaa doktorallee yoo gaafattan, doktorri nama tokko keessa dhukkubni lama yoo walitti qabame, ka yeroof irra hamaa ka isa jarjersu san wallaalanii kaanit deebi'anii jaan. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wanni miidiyaa hawaasaa irratti deemaa ture, dhimma dhiyoo tanaa irratti warra amantaa takka qabu ka bakka lama bahee irratti wanni deemaa ture, waaqica beekuu qabna. Wanni sun amantaa osoo hin ta'in dhimma siyaasaati. Ammas dhimma qoomiyyummaati, eenyummaati, sabummaati. Akkasuma ammas. Dhimma biyyummaati, dhimma gabrummaati, dhimma roorrooti, nan roorrisan, itti roorrisan waan ja'uuti. Dhimma kana malee dhimmi dhimma amantaatii miti, amantaarra wal dhabeetii miti jechuu jarri. Kanaaf dhimmi waan san deeggaruutillee, namni waan san deeggarelleen dhimma amantaa deeggaruu osoo hin ta'in dhimma siyaasa san deeggaruu, dhimma wantoota amma dubbanne kana, amantaa miti wantoota kana jenne kana, dhimma waan kana deeggaruutii jechuudha. Kanaaf akkasitti yoo hubatame irra gaariidha. Wanni niin dargaggoota keenya warra social media irratti hawaasa barsiisaa jiruun dhaamuu barbaadu. Dhugaadha, kheyri jirtan, waan gaarii hojjechaa jirtan. Rabbi isinirraa haa jaalatu, ammoo waan dhufu kana ija teessan qofaan hin laalinaa. Ija ulamaatiin laalaa, ija hayyootaatiin laalaa, ija nama guddaatiin laalaa. Akkas ija teessan qofaan hin laalinaa, ija nama maddii isin jiruutiinis laalaa. Akkuma agartanitti anumaa arge, likki akkaanan itti arge kanaa sirri jettaniin fudhatinaa. Kana daran waa garii ija siyaasaatiinis laalaa, ija hayyootaatiinis laalaa. Wanni namni badii dalage, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti dubbatutti, walikullin darajaatun mimmaa amilu, namuu akka hojii isaatti sadarkaan jiraaf jeesanitti badiilleen sadarkaa qabdi. Namni badii hojjetulleen sadarkaa qabaa jechuudha. Kanaaf waan dhiyoo tana deemamaa jiru irratti namni garii ni gammadee gammachuu isaa mul'ifate. Gammachuu maa mul'iftan je'ee kuun morme. Gammachuu yoo mul'isin, yoo hin gammadin gadduu qabna. Adii yoo uffatin gurraacha uffachuu qabna. Gadda mul'isuu qabna. Maaliif gammadde yoo ka jettan taate, makmaaksa tokko jira afaan Oromootti, bofa mataan garamii jennaan nama itti aanuutu beekaa jaan, kattichi aanuutu mataan gama namoo gamasii beeka. Sharrii warra sharrii san warra itti aanuu beeka. Ammoo hoggaa Quraana san fassarrees akka malee fahamte, akka malee fassarte, dubbiin siin galle, badii gurguddoo dalayti, akkasii miti jechuu dura waan kana sirritti qaqqabaa laalaa, waan kana walitti madaalaa laalaa. Aqlii teessan qofaan hin laalina. Aqlii ulamaa'iitiin, aqlii hayyuutiin, aqlii nama isinirra beekuutiinis madaalaa laalaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa suuraa Ruum keessatti waan jee, ghulibat ruum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun. Ummanni Ruum lafuma as dhiyoo Faarisitti, biyyuma isaanii dhiyaattu keessatti, yookaan biyya Arabaa tanatti dhiyaattu keessatti injifataman. Erga injifatamanii injifachuu taa'anii jee dubbate Rabbiin. Ruumii fi Faaristu wal lole. Ruumis adawwii muslimaati. Faarisis adawwii muslimaati. Ruum jechuun, namni ifiniif yoo jiraatu taate, Ruum jechuun ummata warra Tooraatii fi Injiilii dur kenname, ummata amma irra jiru kana jechuun. Ruum jechuun isaan kana. Warra ahlal kitaab jechuun isaan kana. Ruum jechuun warra yeroo sun keessatti mootiin isaanii Hiraqlaati. Ka kitaabni hedduun seenaa isaanii dubbatu. Akkasuma Faaris jedhaniiti irra jabduu duwala ardii Rabbii tana irra jirtu, irra jabduu mootummaa yeroo san keessatti dachii Rabbii irra jirtu, ummata ibidda gabbaru, mootiin isaanii yeroo san keessatti Saabuur nama jedhamu ture. Qureeshii fi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wal dhawaa turan. Qureeshiin warra taabota gabbaru, wasana gabbaru, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam warra amantaa diina himatu, diin qabu, warra diinii fi warra dhagaa fi muka gabbaruutu wal dhabe. Yeroo kana wal dhabbii isaanii kana keessatti, yeroo isaan lamaan wal dhaban kana keessatti, Faarisii fi Ruum ka isaan kana laallanne jarri lachuutu wal dhaban. Wal dhaba isaan lamaanii kana Faaris, Qureeshiin Faaris deeggaraa turte. Muslimtoonni immoo Ruum deeggaraa ture yaadaan jechu. Yaadaan osoo dhufanii wajjin loluun ta'in. Gaafa Faaris Ruum injifattu Qureeshiin ni gammadde, ni dhiichifte. Akkasumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti dubbatee, wahii amataa keessatti, wahii amataa fi bid'i siniin je, bid'i siniin jechuun ama 3rraa haga ama 9tti jechuudha. Jidduu kanatti injifachuu ta'anii, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du yawma idhin yafrahu al-mu'minuun jee Rabbiin dubbate. Lillahi al-amru, dubbiin tanuma Rabbiiti. Waa hunda Rabbii harkaa qaba. Min qablu, osoo jarri kun hin injifatiniis, wa min ba'du, eega jarri hinjifataniis, takkaa'u min qablu wa min ba'du jechuun waa cufa duras waa cufa boodaas dubbiin ta Rabbiiti. Yookaa waan dabre duraas waan ganaa dhufu duubaas dubbiin tanuma Rabbiiti. Wa yawma izin, guyyaa Ruum deebitee Faaris injifattu san, guyyaa mootummaa Ruum mootummaa Faaris guddoo san injifattu san, yafrahu lmu'minuuna, mu'mintoonni ni gammadanii. Maaliif gammadan? Moo Ruumtu Muslima? Moo Ruumtu Islaama jaalata? Cuftinuu adawwii Islaamaati. Lachuutu adawwii. Garuu sadarkaan Ruumii fi Faaris jibba Islaamaa qaban irratti Faaristu irra jabduudha. Humnas Faaristu irra qaba. Islaamatti karra as dhiyaatu Ruumtu irra as dhiyaata. Gara yoo jettan gara kitaaba qofa himatuutiin jechuudha. Ammas Faaris warra diinni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam deeggaru tahuudhaan jechuudha. Kanaaf Rabbiin suuraa tana keessatti akkasitti dubbate. Gaafa muumintoonni gammadan san maaliin gammadan jennaan, binasrillaahi, Rabbiin Ruum Faaris injifachiisuudhaan, nasrii Rabbiitiin. Nasrii Rabbii jeen, kaafira lama kan wal injifateeni nasrii Rabbii jeen. Yansuru man yashaa'u, Rabbiin abbaa fedhe injifachiisaa, wahuwa al-aziizu rahiim, Rabbiin injifataan injifatamne rahmata qabu sanii je. Asitti wanni shabaaba keenyaaf ibsuu barbaadu, wanni ummata keenyaaf ibsuu barbaadu, mu'mintoonni guyyaa jarri kaafiraa lamaan wal injifate gammadan san walaa'aa fi baraa'aa ni dhabanii. Moo kaafira jaalatanii Islaama jibbanii, Islaama waan walaa'aa baraa'aa ja'amurraa maalturraa irrate? Inumaa ulamaan Islaamaa akkam ja'an? Adawwii keetitti gammaduun walaa'arraa takmilaa walaa'aati ja'an, takmilaa walaa'aa baraa'aati ja'an. Islaama jaalattee, Islaamummaa jaalattee, warra Islaamummaa hin qabne san jibbuu waan guuturraayi. Asitti gaafiin an kaasuu barbaade, Ruum Muslima kaafira, Faarisoo kaafira, kaafira lamaan wal lole, kaafira lama kan waliin jifatetti Islaamni gammade. Maaliif gammadan? Waan irra wayyaatiin qaba jechuu Haruum kun. Kanaafuu isinii haa iftu dubbiin tun: jarri lachuutu adawwii Muslimaa ta'uun, jarri lachuutu kaafira ta'uun, jarri lachuutu ka Musliman jaalanne ta'uun. Kaafira tahee kaafirri Muslima ni jaalata jechuun, Rabbiin Quraana keessatti hime, isintu isaan jaalata malee isaan isin hin jaalatanii je. Kanaafuu makmaaksa Afaan Oromootti kijaan gabrittiin gargaarsa argatte maal dhooysiti jaan? Majii dhooysiti jaan moo maarree willee yookiin waan daakanii san dhooysitii jaan? Asirratti tafsiira irratti ulamaan Islaamaa wanni dubbatan, wanni muuminni gammadaniif, Ruum warra kitaabaati, Faaris warra kitaaba ni manne, ka kitaabuma himatu kaafira ta'uus inni sun injifachuuf jecha Islaamni gammadanii jaanii dubbatan. Yoo hoo akka Ruum Faaris injifachuu teessu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti himeef saniif Muslimtoonni dubbiin tun dhugaa ta'uuf gammadan. Isaan keessa Abuu Bakri, Rabbi isarraa haa jaalatu, inumaa yeroo san keessatti qumaarrinis dhoorgaan turre, yoo Ruum Faaris in injifanne jee jaraa wajjin gaala hedduu kanneen wal qabsiisanii amanni muraasni dhumee lammaffaatti ide'ee, guyyaa Ruum Faaris injifattu iyyee fiigee lallabee, "Gulibatin Ruumu fi ad" lallabee aayata kana qara'aa ture ummata keessatti. Akkasi gammachuu isaanii mul'isaa turan. Kanaaf gammadanii jechuu. Sadaffaa, adawwii keetirraa karra jabaa cabuufis, kaambiin adawwii cabuufis ni gammadan. Waan kana tartiibaan an Afaan Oromoottiin hiike malee ulamaa'uma Islaamaatu, mufassirtootaatu akkana tartiibaan dubbate. Asirraa wala'aa fi bara'a jechuun dhugaa aqiidaa Islaamaati, jaalalaa fi jibba jechuu. Jaalalaa fi jibbi bakka sadi qoodama jaan ulamaan. Nama yeroo hunda jaalattu guututti, nama Rabbitti amanee kheyrii dalage, nama haga badii isaatiin jibbitee haga gaaromina isaatiin jaalattu, nama gaarii fi badii qabu jechuu. Nama immoo Rabbitti kafre ka guututti jibbitu. Jibbi isa kanaa sadarkaa qaba, akkaataa qaba. Jaalala xabiicii jira, jaalala immoo qalbiidhaa ta amantaarraa nama baaftuu jira. Fakkeenyaaf nama tokko jaalattee, gam tokkoon jaalattee gam tokkoon jibbu jechuun, nama Muslimaa tokko ka Rabbitti amane yoo hati haddii irra dhaabdee deebi'ee ammas miskiina ta'uu isaatiif hogguu rahmata gootuuf, gam tokkoon jaalattee gam tokkoon qixaaxxe jechuudha. Akkana nama gar tokkoon jaalattee gar tokkoon jibbitu, nama guutumatti jibbitu. Jibbi kun ammoo jibbaa jechuun waan hujiidhaa qofaa miti, waan qalbiidhaati. Ta amantaarra nama baaftuu jira, ta amantaarra nama hin baafnee jira. Kaafirumaa'u, kaafirummaan kunu lama: kaafira muhaaribii jira, kan namaan lolu, kaafira namaan hin lollee jira. Kan namaan lolu kunu bakka hedduu qoodama. Kaafira isla amantaarra wal lolteen, kaafira waa'ee diinagdee irratti wal lolteen, kaafira siyaasaarra wal lolteen, kaafira hawaasummaarra wal lolteen kunuu wal loluudhaaf jecha kaafira amantaarra wal lolte sanii wajjin tokko ta'uu hin danda'u. Inni nu adda adda jechuudha. Jaalalti jaalala qalbii yoo taate, qalbiidhaan nama tokko kaafira kufrummaa isaatiif yoo jaalatte amantaarraa baata. Yoommoo wanni ati jaalatteef tola sitti ooluuf ta'e, gaarii sitti dalaguuf ta'e, jaalalti kee sun akka macsiyaa, akka dilii ilaalamti malee kufrummatti hin laalamtu, akka kufrummaatti hin laalamtu. Mee waan takka fakkii isinii haa kaasu. Namni tokko ka Rabbitti amane yoo nama kaafiraa tokko wajjin wal lolee, namni kaafiraa nama muslimaa san zallame, muslimaa tumsuu waajiba, dirqama. Yoo muslim kaafirtichi kun, muslimtichi kun kaafira san zallame yoo, wanni ati sirra jiru maali? Moo wajjin zallamtaa? Zulmiin haraami. Kaafiras ta'ee muslimas ta'ee akkanuma lafaa kaatee nama zallamuun haraami. Yoo nama kana kaafiraa walumaaniin wajjumaaniin isuma jala ciisu kana jala dhawa jette, zulmi wajjin dalayde. Lakki, hoggaasan irraa hin qaba takka kanuma muslimaa kanaan, kanuma kaafiraa kanaan gargaaraa yoo jette, asittuu deebisaa kennite jechuudha. Kanaaf hadiisa "Ittaquu da'wata almazluumi" juusan, du'aayii mazluumee sodaadhaa juusan, riwaan garii "وإن كان كافرا" jetti. Ulamaalleen caammiidha, "وإن كان كافرا" niin kun kaafira tahuus gargaaruu, du'aayiin mazluumee qeebalamtuu ta'uun beekamaadha jaaniin. Kanaafuu obboleeyyan keenya, waniin asitti isinii ibsuu barbaade, Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaan jaalalti kaafiraa yoo diiniif jecha, amantaa isaatiif jecha jaalatan, amantaarraa nama baaftii je. Yoo jaalalti tun jaalala amantaaf hin ta'in taate, imaana kee irrifti malee amantaarraa sin baaftu. Fakkeenyaaf nama rahima ta'u, kaafira, abbaa kee kaafira yoo jaalatte, takkaahuu ilma kee kaafira yoo jaalatte, yookaahuu jaartii ta'e ahlal kitaabaa fuutee jaartummaadhaaf yoo jaalalti sirraa argamte, jaalachuun sun amantaarraa sin baaftu yoo imaana kee sirraa irrifte malee. Ragaan kanaa Haaxib ibn Abi Balta'aa jaanii, Nabi Muhammad faan alayhi salaatu wasalaam isaanii jara kaafiraa dha'uu deemu dabdaabbee waraqaa barreessee iccitiidhaan ergee, waraqaan sun irra qabamte. Gaafa waraqaan irra qabamte, "Yaa ergamaa Rabbii, an kufrummaaf waan kana hin dalayne, amantaarraa deebi'uufis hin dalayne, jaruma kana biraan harka kaayyachuu fedhee, ijoolleen achii qabaa, warraan achii qabaa, isaanuma biraan harka kaayachuu fedhee," jeen. Isa kufrummaa nam tokkolleen itti murteessine. Kanaafuu wanni kanarratti ragaa ta'u hedduu jira. Ka kanarra isin ajaa'ibsiisu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam maal jeen Quraana isaa keessatti? "لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء." Nama jaalatte qaceelchuu hin dandeessu jeen. Adeera isaa Abuu Xaalib baanee akka inni jaalate ragaatti bahe. Akkas jechuun ammoo amantaarraa isa baase, dili dalaga jechuu miti. Jaalala xabiiciiti, jaalala namni rahima jaalatu jechuu. Kunuu ragaadha. Ayata reefu dubbadhe, isin ummata kana ni jaalattanii, isaan isin hin jaalatanii jechuun sunu akka jaalatan, jaalalti akka jirtu sunuu ifa baase. Kanaaf haqni firaa firri sirraa qabu, haqni rahimni sirraa qabu kufrummaadhaan hin badu. Haadha abbaa kee haa ta'u, ilmaan kee haa ta'u, obboleeyyan kee haa ta'u, kanallee akkanatti addaan baasanii ilaaluun dirqama. Yataamaan, miskiinni, rakkataan, nama rakkataa gargaaruun akkuma Rabbiin Quraana dubbate, "ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا." Nyaata osoo jaalatanii, midhaan osoo jaalatanii yataamaa gargaaran, miskiina gargaaran, booji'amtoota gargaaranii jee Rabbiin dubbate. Booji'amtoonni yeroo sanii kaafira. Kaafira sanitti tola ooluun muwaalaa fi mu'aadaarra naman baasu. Asitti shabaabni wanni beekuu qaban, islaamummaa keessatti islaamummaan rahmata qabdi, rifqiidha qabdi, namaa laafuu qabdi, rahmata namaa godhu qabdi. Rahmata islaamummaan qabdurraa gaafa ummata irraa gibira fuudhan, islaamummaa keessatti ijoollee irraan fuudhan, dubartii irraan fuudhan, maraataa irraan fuudhan, hiyyeessa irraan fuudhan. Inumaa hiyyeessanii kennaniifuu beeytal maal irraa islaamni kennaafii ture. Akkasuma ammas manguddoo irraan fuudhan, nama ijaan hin garre irraan fuudhan, dhukkubsataa irraan fuudhan. Isaanuma san irraa fuudhuu dhabanii rahmata godhuufiin sun amma muwaalaa fi mu'aadatti namni addaan hin baafatin, ka addaan hin hubatin, nama kaafira jaalatee jechuu fudhata. Rahmata godhuufii fi jaalachuun adda. Akkasuma fira kee "وصاحبهما في الدنيا معروفا", haadha abbaa kee duniyaa keessatti akka gaaritti wajjin jiraadhu jechuun sunis nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Abuu Xaalib gaafa dhukkubsate dhaqee gaafachuun, tola nama kaafiraatti ooluun, gaariitti dalaguun, keessaahuu nama namaan hin lolle ka Rabbiin Quraana keessatti dubbatee, "لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين", Rabbiin warra diina keessatti isinin hin lolin, "ولم يخرجوكم من دياركم", ka biyya teessan irraa isin hin baasin irraa isin hin dhoorku. Maal isaanii tola ooluu, isaanii wajjin haqa dalaguu jee Rabbiin Quraana keessatti dubbate. Ammas akkasumatti adlii wajjin dalaguu irratti nama isinii loleen firraa lolaa jeeti, وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم jee. ولا تعتدوا, daangaan dabrina, wasanan qaarina, wasanan dabrinaa jeen. Kanaaf kaafirummaa wajji jiraatan kunu kaafira muhaarib kasiin lolu, kasiin hin lolle addaan baasanii laaluun waajiba, dirqama. Hukmiin kanaatis kophaadha. Zimmiyyi nama nagayaan taa'u, ka wallolan qabneen, ka ahaddiin taa'u. Nabiin sallallahu alaihi wasallam namni zimmiyyi ajjeese, mu'aahid namni ajjeese, lami shurufkaa jannataalleen arku jee dubbate. Dhiigni isaa tiifamaa ta'u, horiin isaa tiifamaa ta'u, isaa wajjiin haqa dalaguu, tola isaanitti ooluu, mu'aamalaa wajji jireenyi. Yaa jara keenya, muwaalaa fi mu'aadaan dhuga aqiidaa islaamaati. Islaamni Rabbi jecha nama jaalata, islaamni Rabbi jecha jibba. Nama Rabbitti amane Rabbi jecha jaalate, nama Rabbi kafre Rabbi jecha jibba. Jibba sanii fi wajjiin jireenya addaan baasa. Wajjiin jireenya Rabbiitu Qur'aana keessatti dubbatee, لا ينهاكم jee irraa isin dhorku jee dubbate. Inumaa osoo jibba qofa tahe, osoo cinnana qofa tahe, osoo wajjiin jiraachuun jiraachuu baatte, akkamitti da'waatti goota? Akkamitti asii yaamta? Rahmata gootee fi maxxanfattee, tolatti ooltee, bifa kanaan nama as dhiyeessita. Kanaaf wantoota amma dhiyoota miidiyaa irratti deemaa ture irratti gariin namaa dhugaa keessaa baabee daangaa dabrellee ni jira, gamanaan daangaa dabrees ni jira, gamasiin daangaa dabrees ni jira. Waa cufa keessatti namni Rabbitti amane wasat jidduu qabata, karaa jidduu qabata. Ani shabaabaaf wanni niin dhaamu, kanaafuu waan laaltan hunda ija teessan qofaan hin laalinaa. Ija ulamaatiin laalaa, ija hayyootaatiin laalaa, ija caalimaatiin laalaa. Namni hundi ilmiin xixiqqoon abba miiti jedhan. Namicha nama 99 ajjeese, ka nama 99 ajjeese Rabbiin ni araaramaa jee dhufee gaafateeni, 99 sun muslimumaa? Ee, muslima. Akkas taatu ati waa Rabbiin sin araaramu jennaan, ati si diddiigee mataarraa fuudhee 100n guutee jedhan. Ilmiin xiqqoon nama miiti, abbarra miiti, sibira dabartee hawaasa miiti. Kanaaf ulamaan mari'adhaa, ulamaa gaafadhaa. Gaafa wanni gurguddoon akkanaa argamtu, garam gorraa, bakki nu dhaabbachuu qabnu kana keessa maali, mawqifni keenya maal, ajjannoon keenya maal ta'uu qabaa, osoo ulamaa eeggatee shabaabni ulamaa wajjin deeme gaarii yaadajuun qaba. Anilleen warruma shabaabaa sanirraayi. Hanga ammaa obsaan na dhageeffachuu keessaniif galatoomaa. Tafsiirri ani fassare kun yoo tafsiira dogoggoraa ta'e, bakka tana dogoggora ja'a dubbadha. Akkanumatti jumlatti sirrii miti, dogoggoraa miti, karaarraa baate, akka malee fahamte namaan ja'anii nama fakkeessuun mataan siituu dogoggoraa. If eeggannoo sanirra godhaan ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.